akkam jirtan fayyaa keessanii? Ani waan tokko yeroo laaluu baay'ee miirri namaa yookaan miirri kiyya gaarii miti. Oromoon biyya alaa jirru kun yeroo ammaa kana keessatti yoo ka argitan taatan gaafa ijoolleen 32 Liibiyaatti qalamtu eenyu mucaan Jaakii jedhan sun konsertii san akka jirutti hin cufe jechuudha. Konsertii san sababii ijoolleen sun qalamanii fi dhiiga namaa dhangala'aa jiru gammachuu waan hin qabneef sirbuu hin danda'u jedhee kan inni dhaabee jechuudha. Kanaafiyyuu konsertii namaa yookaan garee kubbaa miilaa bakka adda addaatti geggeeffamaa jiru kun ilmaan Oromoo lammii Oromoo qalamaa jiru, shamarran Oromoo dhumaa jirtu, daa'imman Oromoo dhumaa jirtu, abbootii Oromoo maanguddoota keenya akaakayyuu keenya kan dhumaa jiran, ayyolii keenya kan dhumaa jirtu. Kanaaf jecha ani akka nama tokkootitti konsertiin naannoo kubbaa miilaa Ameerikaatti geggeeffamuu fi bakka adda addaatti geggeeffamaa jiru kun otoo gara qabsootti jijjiiramee maallaqni isaa gara uummata keenya bira dhaqee uummata keenya dhiiga isaanii kan dhangala'e ol qabuu danda'u ta'ee baay'ee na gammachiisa. Kana Oromoon biyya alaa jirtan hundi keessaniyyuu ani gammachuu hin qabu. Liibillee waan irra kaa'anii ilaalaman tokkollee hin jiru. Hinjirraan yoo biyya qabaanne, hinjirraa yoo saba qabaanne, hinjirraa yoo afaan keenya aadaa keenya qabaanne qofa jechuudha. Kanaafiyyuu warri akka Oromootitti ani waan kana sheerii walii godhaati uummata kana biraan gahaadha. Ammoo miira guddaan qabu. Miirri takkallee hin jiru. Miirri kiyya lolarra jira, lola keessa jirra. Loluu qabna. Oromoon amma isteediyoomii guutee argamu kun maallaqa baasee waraana hidhachiisuu akka danda'u irratti yoo haasa'a yoo mari'ate irra gaariidha. Santuu hamilee ijoollee biyya keessatti kenna. Santuu hamilee guddoo uummata keenya bira dhaabbatee uummata keenya ijaaree wareegama amma kafalaa jirrullee yoo duuneellee homaa miti wanni isaan jechisiisu kan natti fakkaata. Kanaafiyyuu galatoomadha jecha gabaabduu kanan jechuu barbaada. Yeroon ammaa yeroo namarratti barreessanii fi namarratti wanno jedhan otoo hin taane yeroo qabsoo itti geggeessan waan ta'eef gara qabsootti seenuu qabna. Maqaa namaa walirratti duuluu, wal arrabsuu, wal xiqqeessuun dhiiga dhangala'aa jiru kana namoonni Oromoo taatanii natti mul'attan waan dhiiga afaan keessan dibatanii yookaan dhiiga uummata dhangala'ee kana dhugaa jirtan natti fakkaatan. Namoonni namarratti bobbaatan, namoonni nama arrabsitan. Yeroo ammaa kanarratti ati dandeessee jennaan dhaqiitii dhiiga Oromoo ol qabe obboleessa kiyya. Nama arrabsuun bu'aa takka hin qabu. Sigalee kanaafiyyuu wanni danda'amu namni yoo hin dandeessa taate dhaqii lolii dhiiga Oromoo ol qabi. Namni ati ergitee asii abaluun kun dhaqee abaluu gaafadhu namaan jettu hin jiru. Atoo maali ati Oromoo miti? Yoo si gaafadhe yoo ati maali dirqama maalii baatee jirta? Kutaa kan bilisoomsitee jirta? Kanaafiyyuu warri abaluu gaafadhu maaloo gaafadhu jettan mee ofirra garagara alaala. Ati eessa bilisoomsitee jirta? Ati bakka kam harkaa qabdaa bakka kana bakka nani jiru kun bilisoomee jira bakka namni bakka abaluun jiru santuun bilisoomne dhaqii isa gaafadhu jechuu dandeessa. Kanaafiyyuu kana wanno jedhaadha. Akkasii Oromoo horaa bulaa galatoomadha. Please waan kana sheerii godhaati warra Ameerikaa kana biraan nagaa akkasumatti namoonni qophii kana konsertii yeroo ammaa kana keessatti qabdan konsertiin kun akka dhaabbatu yookaan akka gara qabsoo waraana uummanni Oromoo irra jiru bira dhaabbachuu akka danda'u irratti yoo mari'atame gaariidha. Ani kana yaada kiyya kun yoo dandeessan irraa fudhaa yoo dadhabdan immoo bilookillee na gochuu dandeessa yaadni kiyya namni isinii ta'uu baate. Asirratti garuu ol baatanii nama arrabsuu fi nama xiqqeessuun bu'aa takka hin qabu. Maaliif yoo ati waa hojjettee waa harkaa qabaatte yoo na arrabsite homaa rakkoo hin qabu. Yoo ati bakka ati jirtu yookaan naannoo ati keessa jiraattu sun bilisoomee alaabaa isaa dhaabbatee ofiin bulaa ta'e uummanni. Kanaan achitti kan kiyyallee bakka ati jirtullee bakka nani jiraadhullee gabrummaa jala jira waan ta'eef wanni ati afaan guuttee naan jechuu dandeessu tokko hin jiru. Galatooma.